Inna imraatii laa turaddu yada laamisii jeen. Jaartiin tiyya yaa ergamaa Rahmaan nama harka isii fuudhu hundaa'u ni hoifatti harkumatti kanniti akkamiin godhaa jeeni bar. Takkaa si cinqitee inni kanaa kun. Eh? Haati mana kiyyaa abbuma feetee yoo garte biran dabartu jeen hanga harkatti kannitee itti yatutti. Akkamiin godhaa jeen ergamaan Rahmaan alayhi salaam. Obboleen imaana. Hoggaa kana duba gartee nabiyyiin rabbii maal jeen? Intalti teetun takkaa gorsitee jeen. Ee gorseetiin jiraa jeen. Tana bakkaatun islaamaafis hin taatu, nama islaamaatiifis hin taatu, firraa hiiki jeen. Allahu akbar. Allahu akbar. Takaa hoggaa nama gartee harka jechaatuma deemtu. Tuni dubartii islaamaatii miti. Tuni dubartii islaamaatii miti. Dubartiin islaamaa naamusa qabdi, kabajaara qabdi, ulfina qabdi. Obboleen imaanaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala uumaa taa'u kana.